Tole giftii miidhagina keenya. Maal jetteen ree? Akkuma ati beektu obbo Guddataan baay'ee nama sodaachisa. Sin jaalladha. Jireenyi garuu akka maqaa kootii naaf hin deemne. Maal akka ta'u feetere? Itti hafuufuu jaalalli isaanii. Inni illee tasuma ta'uu qabu. Naaf kan koo qofadha. Jallina hojjechuudhaaf kee kumaanii hojii walii galte sana iddoo majal qabdeetti dhaabi. Eenyu dati? Waa'ee jallina maal yaasoftas? Maqaa Waaqayyoon. Roobsan, sammuun kee nagaan qabu? Akka kosaan fallu. Si gammachiisa taana rakkoo hin qabu. Dhiigni abbaa kootii lola'ee nafu. Anis jira. Gumaa isaanan baasan. Kiyyaa maqaa kee yeroo waamu arraba koo irratti Sagalee gammachuu dhaga'ama onnee koo keessatti. Abdii kutannaatu na guute. Al tokko tokkoof balleessuuf na yaada. Mirri kee martisaa iyyuu naaf gala. Fileen baara. Ati dubara cimtu turte. Akka salphaatti harka kennuu qabdu bara. Amanuuf amanuu dhiisuun mirga keetti. Injifadheeraan garuu. Isayyuu immoo namni itti abbaa koo hojjeesitti yaaddu kun lubbuudhaan hin jiru.